Akkam jirtu barattoonni keenya muummee saayinsii fayyaa kanneen barnoota keenya karaa yuutuubii milkii heelzi saayinsii yuutuub chaanaalii barnoota keenya hordoftan akkasumas barattoonni keenya onlaayinii fuulaan irree akkasuma magaalaa Naqamteedha barnoota keenya hordofaa jirtan barnoota keenya paartii 30ffaa kunoo har'a qabadee dhufee jira. Barnoonni keenya paartii 30ffaa otoo isiniif hin gadhiisiin turuu keenyaaf dhiifama nu godhaa nuuf galchaa isiniin jecha barnoonni keenya irraa kan inni fuuleffatu mata duree onkoosarkiyaasisii jedhu irrattidha. Onkoosarkiyaasisii epidemiolojii isaanii ilaalla. Mode of transmission isaa, clinical manifestation isaa akkasumas immoo diagnosii kanaaf investigation jedhamee wantootni ergaman as keessatti mari'annaa discussing goona. Akkasumas pharmacological management isaa dabalatee irratti mari'annaa dabalata immoo prevention method isaarree waan discuss goonuu qabna. Kanaaf barattoonni muummee fayyaa faarmaasii HO nursii midwifery taatan ogummaa fayyaa keessa kan jirtan kamiyyuu ogummaa fayyaa irrattis bobbaatanii kan jirtan viidiyoon kun isiniifidha. Kanaaf hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Subscribe, like, comment gochuun hin dagatamiin. Barattoota ogummaa fayyaa baratan kanneen afaan keenya dhaga'aniif immoo garee keessatti share gochuudhaan akka nu deeggartan abdii guddaa qabna. Subscribe gochuun hin dagatina. Gara barnoota keenyaatti ceena. Itti dabarru onkoosarkiyaasisii jirudha. Onkoosarkiyaasisiin kunis waan ittiin beekamtu qabdi. As keessaati immoo kan isin qabachuu qabdanii. Onkoosarkiyasis is disease caused by Onchocerca volvulus. Akka kanatti dhufee qormaatarraa isin hin dogoggorsu. Kan inni ittiin dhufee isin dogoggorsu qarula titiisatti qanaanidha. Titiisni onkoosarkiyaasisii dabarsitu eenyu jedhamti? Black fly kan jedhamtudha jechuudha. Onkoosarkiyasis maqaa kan biraa onkoosarkiyasis immoo kan isin dubbisuu qabdan maqaa kan biraa river blindness jedhamti. Bishaan irraa kan dhufu jaamina ijaa. Kun immoo akkamittidha beektu? Titiisni kuni black fly kan jedhamu kuni bakka inni jiraatu bakka maal jedhudha jedha. Iddoo isaa dhaqee isinitti agarsiisa. Maal jedha? Ishee kana ilaalaa jirtu. Fast flowing water. Kana jechuun titiisni kuni black fly yookaan immoo titiisni gurraachi inni jedhamu kun kan inni jiraatu bishaan saffisaan fiigu bakka fincaadha kan inni jiraatu jechuudha. Bakka fincaa bishaanii jechuudha. Iddoo sanadha kan inni jiraatu. Iddoo sanatti oksijiinii gahaa argata gareef oksijiinii barbaacha iddoo akkasii jiraata jira. Kanaaf namoonni bishaan fast flowing waterii bira dhaqanii bashannanaaf jedhanii achi dhaqanii akka tasaa maaliin hiddamuu danda'u jechuudha. Black flyidhaan carraa hiddamuu hin qabaatu jechuudha. Kun egaa jaamina fiduu danda'a. Akkamitti jaamina akka inni fidu inni ilaalla kun. Kanaaf jaamina fiduudhaan baay'ee beekama. Itoophiyaa keessatti baay'ee beekamaadha. Inni eessattidha? Jimmatti beekama. Shebee, Boongaa, Gooree, Gaarduulaa, Naqqamtee asitti akkamitti argama jedha? Akka endemikiitti argama. Akka epidemikiitti miti akka endemikiitti. Endemikii jechuun keesiin kana garmaleesiin baay'atu baay'ees immoo gadi hin bu'uu jechuudha. Epidemikii jechuun immoo keesii sanaan dhukkubsataan dhukkubsatee mana yaalaa dhufu daran yoo dabalee epidemikiidha kan nuti jennu. Kanaaf namni kun keesiin kun iddoo kanatti maalidha jechuudha? Epidemikiidha. Kanaaf total to over 60.3 million people being at risk jedha. Namoonni miiliyoona 16.3 baay'ee riskii jaladha kan isaan jiranii. Kun immoo the world's second leading infectious causes blindness. Kun jaamina fiduudhaanidha kan inni beekamu. Baay'ee jaamina fiduudhaan beekama jechuudha. Maqaan isaa yoo kanaafidha. River blindness kan inni jedhame. Transmission isaa yoo ilaalle akkuma warroota filariyaasisii akkuma loyaa maalidha jechuudha. Inni kunis laarvaa siriitu dhufa. Laarvaa sirii fiddee dhufti jechuudha. Black flying kun ofiishee jechuun kana dura dhukkubsataa irraati microfilariae fudhatteetti. Nama dhukkubsataatu naannoo sana jira. Isarraa dhiiga tuutuudhaatti dhiiga gaafa tuutte microfilariae fudhatte. Microfilariaen kun immoo jijjiiramaa deemee L3 erga geddaramee booda maal ta'e jechuudha. L3 kun dhiiga nama fayyaarraa tuutuu gaafa dhuftu immoo dhiiga nama fayyaarraa gaafa tuutuu dhuftu hidda dhiigaa keessatti L3 kana gadhiisti jechuudha. Hidda dhiigaan jedha sabkutaanesii keessatti jechuudha. Sabkutaanesii keessatti gaafa gadhiistu sabkutaanesii sana keessa yeroo dheeraadhaaf turuu danda'a. Achuma keessatti maaluma jechuudha noodulii uumuu danda'a. Eessa keessarra jiraachuu danda'a jedha kitaabni baay'een akkasumas CDCnis adult produced unsheathed microfilariae that typical are found in the skin jedha. Yoo ilaaltaniitu ta'e ishee kana the skin lymphatic of
connective tissue, but also occasionally in peripheral blood, urine and sputum. Jechuun qaama keessa deddeemti jechuudha. Isa booda isa dhaqxi jedha. Microfilariin kun hidda dhiigaa keessa jirti gati ta'eef titiisni fayyaa taate immoo dhiiga nama dhukkubsataa kanarraati fudhachuu gaafa dhuftu tasa maal gooti jechuudha. Microfilariin kana fudhattee deemti. Microfilariin kun maal godha jedha miidhagati ishee keessa erga uree ba'ee booda elli waan itti gaddarama elli waaniin immoo maal itti gaddarama jedha elli siriitti gaddarama isa booda migrate to head and the black fly proboscis then dhiiga nama kan biraa gaafa xuxurattu gaa ammas sabkutaaneesii nama kanaa keessa gashiti jechuudha. Akkasiinidha kan isheen dhibee kana daddabarsitu jechuudha. Amma gaa clinical feature isaa gaafa laallu jalqaba maalidha oncocerca dermatitis rakkoo gogaa fida amma amala ofooquu hin qabaatu jechuudha. Gogaadha bakka hiddame sana jechuudha. Iddoo kana hidditeen yoo ta'e iddoo kana baay'ee hooksistiin jechuudha. Adaaltiin isaas baay'ee hooksisuu ni danda'a gaafa hooksisuun immoo gogaa sana infekshinii kan biraaf saaxilaa ni deema jechuudha. Rakkoo gogaaf saaxilamaa deema jechuudha. Keessumaa naannoo batakii sana booda lichenified oncodermatitiisiif nama sana saaxiluu danda'a jechuudha. Gogaan nama kanaa haala kanaadhaan inflamed ta'aa deema. Gaafa baay'ee hammaachaa deemu immoo maal ta'a jedha skin atrophy. Hooquu keessa ba'ee gogaan naannoo sanatti argamu maal ta'a atrophied ta'a jechuudha. Sana booda severe itching qabaata. Itching kun naannoo ijaadha ta'ee jennaan namni kun baay'ee hooqa ta'ee jennaan cornea isaa of jalaa madeessuu danda'a jechuudha. Yeroo kana corneal opacity mudachuu danda'a. Skin lesion jiraachuu danda'a. Iddoo sanatti immoo noduliin jiraachuu danda'a. Tokko sababa adaaltii. Lammaffaan immoo akkuma kana dura ilaallee turre yeroo foreign kan ta'e tokko qaamni keenya immune celliin keenya qabatu iddoo argate sanatti maal godha kan iddoo biraan naqnee fi itti marama jennee isa kana immoo giranulomaadha jennee. Kanaaf iddoo kanatti maal uumaa deema jechuudha. Immune celliin keenya irree waan argate sana foreign kan ta'e qaama keenya miidhuuf kan dhufe sana bakka biraatti akka hin tamsaaneef jedhee gaafa to'atu iddooma sanatti fibrosis mudata yeroo kan biraan mallattoonni ittiin beekamu keessaa tokko sila dermatitis jenneerraa subcutaneous gaafa jennugaa epidermisii dermisii jedhee hypodermisii yookaan subcutaneous baay'ee gadi seenee jechuudha. Achuma keessatti lymphadenopathy lymphi and adenopathy jechuun pathology dhukkubsachuu limfii iddoo sanatti maal ta'uu danda'a jechuudha. Amala namni sun dhidhiita'uyyuu hin qabaata jechuudha. Iddoon limfiin itti blookii taate lymphadenopathy hin qabaata jechuudha. Limfii noodiin dhidhiita'uu hin jiraata. Depigmentation namni kun hooquudhaan gogaan dermatitis hin jiraachuu danda'a. Kanumarraa maal fakkaachuu danda'a jedhama. Leopard skin akka kana amala buburrachuu hin qabaata jechuudha. Gogaan nama sanaa kana leopard skinidhaan skin lichenificationidhaan baay'ee beekaman hooksisuudhaan kan beekamu oncocerciasisidha jechuudha. Gogaa hin hooksisa jenne miti gogaa erga hin hooksisa ta'eeti oncocerciasisiin kun black fly'dhaan kan dabartu kun naannoo ijaas yoo dhufte amala hooksisuu hin qabaatte jechuudha. Amala hooksisuu hin qabaatte taanaan namni kun hin hooqa yoo ta'e korniyaan isaa maal ta'a jechuudha. Amala madaa'uu hin qabaata. Korniyaan isaa madaa'e taanaan immoo ifa of keessan dabarsu jechuudha. Ifa of keessan dabarsu taanaan immoo namni sun waa arguu hin danda'u jechuudha. Kan biraarree maaliif saaxiluu danda'a? Optic atrophyif saaxiluu ni danda'a. Maaliif qaama keessa kan deemaa jirtu microfilariin dagatite microfilariin hidda dhiigaa keessa jirtu kun immoo pro-inflammatory cytokines warroota jedhamanii interleukinii faa stimulate godhee akkan lola kaasu godhu jechuudha. Yeroo kana egaa isaanii loluuf gaafa jedhu immune celliin keenya waraana adda addaa gaafa bobbaasu seelii naannoo sanatti argaman irraa affect gochuu danda'a. Kanaaf optic nerve gaafa jennu akkuma isin beektanii dhaamsa wanta nuti ilaalaa jiru fuudhee gara occipital lobiitti kan geessu jechuudha. Achi booda hiika kan argatu jechuudha. Kan biraan irra uveitis dhukkubsataan kun saaxilamuu danda'a. Uveitis jechuun irisiin hin dhukkubsata, ciliary muscle hin dhukkubsata, choroidiin hin dhukkubsata jechuudha. Choroidii jechuun karaa hiddi dhiigaa naannee ratiinaa dhaqu jechuudha. Blood vessel iddoo kanarra jiru. Blood vessel nutrition faa oxygenated blood faa baatee gara ratiinaa kan geessu jechuudha. Choroidii jechuun iddoon sun hin dhukkubsata ta'ee jennaan ratiinaan isin dhukkubsattee jechuudha. Ultimately kanaaf namni kun oolee bulee yoo callisee ilaalleen yooma akkuma of kana callisnee ilaalleen of deemee wantoota baay'ee of jalaa damage gochuu danda'a jechuudha. Namni kun sababa kana maal ta'a jechuudha.
blindness irreversible ta'e. Reversible miti baay'ee irreversible kan ta'edha jechuudha kan namni kun kan inni saaxilamuuf. Kanaaf uveitis dhufeera taanaan, optic atrophy dhufeera taanaan, keratitis yookaan immoo inflammation of cornea dhufeera ta'e jennaan utuu hin jaallatiin maaltu jira jechuudha? Jaaminatu jira jechuudha. Kanaaf asitti egaa kan isin beekuu qabdan laaboraatooriitti kan nuti erginu maalidha? Slit lampiin complication isaa ilaaluufidha. Inni galaa jira complication isaa yookaan microfilariae yoo jiraate, loyaasisiin yoo jiraate adda baasuudhaaf. Sababiin isaa maaliifidha beektu? Akkuma sila isiniif kaasee loyaasisii jalatti dhukkubsataa tokko gaafa loyaasisiidhaan nu bira dhufu baay'ee kan nuti sodaachuu qabnu onkoosirkiyaasisiidha. Jarri lama wal duukaa jiru ta'e jennaani onkoosirkiyaasisii yaaluuf jennee qoricha gaafa ajajnu, ivermectinii gaafa ajajnu, ivermectiniin loyaasisii microfilariae ishee dafii ajjeesaa. Yeroo inni ajjeesu adaalti sana gaafa inni ajjeesu immoo toksinii hidda dhiigaa keessatti gadhiisan qabu du'aan isaanii jechuudha. Yeroo kana immune seeliin immoo toksinii sana loluuf jedhee keemikaalota adda addaa gaafa inni fayyadamu qaama nama sana irratti reakshinii hamaa ta'e arguu dandeenya gatii ta'ee fi nama tokko loyaasisii tiriit gochuuf gaafa jettanii onkoosirkiyaasisii gaafa tiriit gochuuf jettanii loyaasisiin duukaa jiraachuu isaa baay'ee of eeggannoodhaan ilaaluu qabdu jedha. Dabalata immoo even filariasis gaafa yaaltan diethyl carbamazine citrateedhaan DECdhaan gaafa yaaluuf jettanii onkoosirkiyaasisiin duukaa jiramoo hin jiru adda baasaa dura. Utuu isa addan baase inni immoo maalinidha kan inni adda ba'u? Skin snips jedhama. Skin snip jechuun gogaa dhukkubsataa sanarraati akka kanatti fudhatanii sana booda maayikirooskooppii jalatti dhaqanii ilaaluu jechuudha kan nuti erginu jechuudha. Loyaasisiif garuu blade filmii erguu dandeenya. Onkoosirkiyaasisiif garuu skin snipidha kan nuti erginu. Maybe orgaaniin miidhame fa'aa yoo jiraate barbaachisaadha yoo ta'e immoo ultrasound complication adda addaa ilaaluudhaaf kanarraan kan hafe garuu onkoosirkiyaasisii sana ilaaluu yoo barbaaddan laaboraatooriitti maal jedhamedha kan inni ergamu? Skin snip jedhamedha kan inni. Kanaaf first line pharmacologically qoricha nuti itti yaaluu qabnu maal jedhama maqaan isaa? Ivermectin jedhama. Akka preventionitti iyyuu ivermectinii ajajuu hin dandeenya yoo namni sun hin dhukkubsatiin jechuudha. Innis maal jedhama maqaan isaa? Mass drug administration program. Mass drug administration. Kana jechuun namni tun dhukkubsatiin mana irra deemanii bakka onkoosirkiyaasisiin itti hammaatu, bakka black flying itti baay'atu, bakka fast flowing wateriin itti baay'atutti black flying itti jirtuuf namni sun dhukkubsates dhukkubsachuu baates onkoosirkiyaasisiif jedhamee ivermectinii mana irra deemanii hiruudha jechuudha. Inni immoo ivermectin at 6 to 12 months interval for 10 to 16 year. Ila warroota akka kanaadha ishii qormaata irratti hin dhufu jedhamanii kan shakkaman. Ila warroota akka kanaadha. Warroota akka kanaa. Ivermectiniin kan ajjeesuu danda'u onkoosirkiyaasisiidha. Garuu loyaasisii duukaa jira taanaan please wanta isin beekuu qabdan loyaasisii duukaa jira taanaan ivermectiniidhaan hin yaallu. Doxycyclineef albendazoliidhaan yaalla. Dura loyaasisiin eradicator ta'uu qaba ivermectinii ajajuudhaaf baay'ee of eeggannoo godha. Ivermectiniin dirraashuma isaa balleessa loyaa gatii ta'ee fi du'aniiru taanaan immoo inflammatory reaction kan biraatu ka'a gatii ta'ee fi ishee kana baay'ee of eeggadha. Kanaaf life cycle kana break gochuudha, eliminate gochuudha. Black flying fast flowing water keessa gatii jiruuf maal horsiisuu qabna jechuudha? Qurxummii predator fish baay'ee qabadha. Predator biological control jedhaman akka kana. Qurxummii titiisa sana nyaatu horsiisuudha iddoo sanatti. Maaliif titiisa kana nyaata ta'e jennaan titiisni kun hin dhabamsiifamti gatii ta'eef predator fish jedhama jechuudha. You are caring for patient presented with lichenified oncodermatitis. Amalaka kana kan qabu lichenified oncodermatitis, onchocerciasis isa jedhu. Upon physical examination, the patient's skin resembles that of leopard. Leopardii jechuun baay'ee of hooquudhaani haala kanarra kana burrateedha kan inni argamu gogaan dhukkubsataa kanaa jechuudha. What are the most likely cause of this condition? Maaltu akkas godhee dhukkubsataa kana? A. Sandy fly. Sandy fly miti. Sandy fly waan biraadha kan inni fidu kana ilaalla. B. Black fly sirriidha. Black fly onkoosirkiyaasisii fiduudhaan beekama. Culex fly kun immoo kan isheen fiddu filariasisidha. Kanaaf deebiin ta'u. D. Chrysops fly inni kun immoo loyaasisii fiduudhaan beekama. Namni kun immoo naannoo ija isaa miti. Kanaaf deebiinsa maalidha? Black fly dha jechuudha. Titiisa gurraacha isa jedhamudha jechuudha. Inni kun immoo fast flowing water keessa kan jiraatudha. A 32-year-old patient presented with lymphatic filariasis and also onchocerciasis. Laboratory investigation indicate presence of
chyluria, and eosinophilia. What would be your recommended first line treatment regimen? A. Diethyl carbamazine citrate plus albendazole. Yoo akkana ajajne oncocercic acid duukaa jira gatiteef oncocercic acid naannoo ijaatti yoo duute immoo inflammationii kan biraa fiddi gatiteef qorichi kun nama lymphatic filariasis qabuu fi oncocercic acid qabuuf hin ajajamu. Kanaaf qorichi kun hin ajajamu jechuudha. B. Ivermectin plus albendazole ta'uu danda'a kana. Mee C immoo ilaallu. C. Diethyl carbamazine citrate qoricha kana yoo nama lymphatic filariasis oncocercic acid wal faana qabuuf ajajne dhibeen kun daftee kan duutu oncocercic acid dha. Oncocercic acid kun immoo naannoo ijaa dhaquu dandeessi jenne mitire. Kanaaf naannoo ijaa yeroo isheen achi keessatti hin duuti yeroo sana egaa pro inflammatory cytokines provoke gochuu dandeessi, trigger gochuu dandeessi, immune cell iddoo sanatti dhufan immoo lolli banamaa naannoo ijaatti rakkoon hamaa ga'uu danda'a gatitee fi hin ajajnu jechuudha. D immoo maal jedha? Ivermectin ajajamuu danda'a plus DEC like DEC in ajajnu. DEC nama oncocercic acid qabuuf hin ajajamu. Dogoggoraan akkana ajajne dafee du'a oncocercic acid. Kanaaf deebiin isaa maalidha jechuudha? Ivermectin fi albendazole dha jechuudha. A 22-year-old female patient was presented with complaint of severe itching and leopard skin. Waluma fakkaata doktariin maalidha jedhee river blindness dha jedhee. Pharmacologically based management yookaan first line pharmacological management dha kan jedhamu sakamidha. Qorichoota kana sirriitti qabaddaa jedheera. Qorichoota akka nationalitti yeroo ammaa kana ajajamaa jirudha qorichoonni kuni. Diethyl carbamazine citrate dha taanaan lymphatic filariasis irratti kan ajajamudha. Ivermectin dha taanaan oncocercic acid irratti kan ajajamudha. Doxycycline dha taanaan albendazole duukaa loyasis irratti kan ajajamudha. Qorichi isa tokko irratti hin ajajamu gatitee fi qorichoota kana qabadhaa. Diethyl carbamazine oncocercic acid irratti hin ajajamu. Ivermectin loyasis irratti hin ajajamu. Kanaaf warroota kana akkasiin qabachuu qabdu jechuudha. Kanaaf deebiin isaa maalidha jechuudha? Namni kun leopard skin qaba baay'ee fooqaa jedha taanaan oncocercic acid jechuudha. Oncocercic acid immoo first line pharmacologically akka guideline 2021 tti jira. Ivermectin dha jechuudha. Kanneen barnoota keenya karaa YouTube Milkii Health Science YouTube channelidhaan barnoota keenya hordofaa turtan. Barnoonni keenya paartiin kutaa 30ffaan kan hangammaatti ilaaltan turtanii kutaa 31ffaa gidduuma kana kan isinii gadhiisnu ta'a. Egaan wantootni haaraa yeroo gadhiifamanitti hordofuudhaaf karaa Telegram channelii keenya Milkii Health Science TC kan jedhuu fi yookaan Tutorial Center kan jedhuu fi akkasumas immoo karaa groupii Milkii Health Science Tutorial Center yookaan TC group kan jedhuun akka hordoftan isin affeerra. Egaa akkasumas immoo barattoonni karaa online barnoota keenya hordofuu barbaadan karaa Telegramii keenya Milkii Health Science Tutorial Center groupiif channel jiraachiraan nu argachuu dandeessu. Barattootni erga eegalanii ji'a tokkoof torbee lama reef xumuru. Barattoonni kun kanneen bara 2018 walakkeessa waggaatti qormaata bahiinsaa fudhatanidha. Egaan kanneen bara 2019 qormaata exitii fudhachuuf jechaa jirtan online barnoota keenya gadi fageenyaan barnoota kennamaa jiru. Kana akkasiin dabarree karaa Telegram channelii keenya nu argadhaa nu haasofsiisaa isiniin jenna. Galatooma paartii 31 fara walitti deebinaa turtii gaarii.